argeen jira mootii bara baraa ifama isaatiin kunoo nu baraara. Bakkee kufnee dhufee nu kaafatee ijoollee koo jedhee isatu nu waammate. Ijoollee koo jedhee isatu nu waammate. Oggoon raajiidhaa ifamni isaa ni oolchate afaan du'aa jala. Kan kee ajaa'iba gooftaa kan hin jirre jiraataa goota. Kan hin jirre jiraataa goota. Maal dubbadhu ani waa'ee kee na dhiba hoo oolmaan kee. Rishaadaayidha gooftaa ati hunda dandeessa. Kan ati nuuf goote addunyaaf ibsina. Raawwatame jedhee diinni keenya gammadee karaa ittiin bannu waan baay'ee yaade. Maqaa keetiin injifannee moo'ichaa fi ililleedhaan galle. Maqaa keetiin injifannee moo'ichaa fi ililleedhaan galle. Maqaan kee nuuf galaadha warra beekaniif deemsa kee. Du'a jalaa baanee lallabne kaa oolmaa kee. Du'a jalaa baanee dubbanne kaa oolmaa kee. Galanni keeti gooftaa tola nuuf laatame fayyinni sirraa. Oolmaa isaa nurra baay'ate kanaafis jechoota ittiin ibsinu qabne. Maal jennee dubbanna waa'ee isaa arjummaan isaa jecha kamiinaan ibsaa. Arjummaa isaa jecha kamiinaan ibsaa. Isinuu beektu waan baay'ee isaa cubbamaa jettee yoom nu dagattee ija arjummaa keetiin nu ilaaltee afaan du'aa keessaa nu baafatte. Afaan du'aa keessaa nu baafatte. Nam yaadadha guyyaa gaafa sanaa yoom akka keenya taate ati si waammannaan nu birmattee gadda keenya gammachuutti jijjiirtee diina keenya illee yoo itti uwwiste. Gadda keenya gammachuutti jijjiirtee diina keenya illee yoo itti uwwiste. Kana jedhanii miti raawwiidhaan nurratti raawwatamee ija keenyatu arge. Duuni liqimsuudhaaf afaan isaa banee hin dandeenye moo'ichi kan ijoollee waaqayyoo ta'e. Hin dandeenye moo'ichi kan ijoollee waaqayyoo ta'e. Idil jedhee haa gammadu kan hundumayyuu kan arge. Maal jedhee tan dubbadha guyyaa gaafa sanaa hundi keessanuu beektu yeroo keessan maafan fixaa. Nu cubbamoota kanaaf oolmaa kana ooltee jechoota ittiin siibsunis baay'ee isaa dhabne. Galatoomi abbaa koo silas maalan jedharee atis galata malee maal barbaaddaree. Si qabanneera takkaa gas hin dhiifnu waca addunyaatiin sirraa gargar hin baanu. Si qabanneera takkaa gas hin dhiifnu waca addunyaatiin sirraa hin fagaannu. Waa'ee kee akka dhugaa baanu ogummaa dhugaa nuuf laadhu. Jajattuu maqaa kee dhaaltuu mootummaa kee akka ittiin taanu. Amiin. Kuni hundiyyuu arjummaa kee nuuf haa raawwatamu. Galanni waaqayyoof haa ta'u.